Ashamaa, akkam jirtu? Harka fuune obboleewwan koo, akkam jirtu? Fayyaa ragaa keessanii? Ani jira, obboleettiin keessan, galata gooftaa. Baga jiraattani. Warreen mana keenyaaf haadhisii taate subscribe godhaa, walleen tultaan immoo maalaa godhani, like viidiyoo haa daawwatani. Asuma teenyee teessadhanna, haadha tiyya bira deemna, koottaa wajjini. Asuma teenyee, asuma teenyee sadhanna, shaaruu deemna. Hello aannu. Wayye, haadhaadhatti kennimee. Buna xumurtanii? Eshi. Silaa ganamaa beesi eegaan oole, na nasheen dhuftu missed call naa godhi siin jedhee. Ee, naguma haadhoo koo. Jira, galata Waaqayyo haadhoo koo. Laa mucaa waan godhatu jirtaa? Ee haadhoo koo, mana birqee yeroo jirru sana inni hiite aanna ta'e soorsaa jintee haasa'ee lafa hin kaa'u, firaashumarraa gadi dhiitee, lafti simmintoodha miti irra achitti na ilaa cabe. Kanatti an akkatti isinii dawwalu dhabe. Jira, galata Waaqayyo. Toshisiifadhe, dheengadda soorsaan naa toshisiisee jiru. Naguma isaati, maali adoo koo, anoo si yaade, akkamati, nagaadha? Fayyuma kee ta'umaa si yaade, dhugaa waaqaa adoo koo, torbee 2 hin taane erga wal dubbifne. Way fudhadhu. Dhugaa mucaan lafatti dhiitee na gad dabale, algaa dhumarraa gad dhiite barra ija miila isaa lan kaa'e gaafsan inni waa cabu naaf sirreessiseera. Ati naguma miti? Maarree gabaa kamsaan deemnu ree ka'eegaa? Ee. Dhugaadha, ee gize aannaadha dawwaleen ganama beekan yaade dha nan dubbisaatti kenne dheeni gaafadheen naani badnaan minaa facaasu deemtee naan jette. Dhiisi haa badu, Waaqayyo waatti nama jiraachisu hin dhabamu, dhiisi, qormaataaf inni. Adoo adoo mooni ni dorgaanna. Hello adoo, inuma deebisee dawwalaa, soorsaan na reebee jira. An televezyiinii gumnaan na reebee jira, washin jettu wajjin laalla. Prankiillee naan taatu barattee ittiin irratti waa'ee viidiyoo kanaa baasawwee. Haati kiyya gobaziidha, dhugaa waaqa gobazii aandanyaa naat. Hin beetti. Mee TV ani gumnaan soorsaan na reebee jira. Waa maara silkii. Maani dhaga'amuu dinaan hin cufe meetti kenne. Lakki adoo hello hello siin jedhee ati na dhaga'uu dinaan hin cufe. Silki silkii narraa fudhachuuf yaadoo sanyii siin jette akkoo. Wayya dadi. Wayya dadi. Gaarni naa dhumu gaadoo koo, kophaan kee jirtaayi. Warri buna dhugan deemanii. Adoo koo, deengadda beektaa TV mucaadhaan bana jedheeni. Achumaan TV tun godhuun harkatti gubatee naan adoo koo suursaan na reebe. Na rukute adoo koo, televezyiiniin keenya sun hin gubate dhugaa. Dhugaa Waaqayyo tooni gaafsan mucaan inni iyya, inni iyya, qoy TV mallee halaalu, TV banee fi tawwaxii hojjedha deeni galgala. Gara galgalaatti dhayyu sa'aatii yeroo sanaa noo TV banaaf jedhee asuman gorgora, achuman gorgora, achumaan itoon duubarraan hin dhaamsiinan daa sokketti irraa ol fuudhe, achumaan ciccici jedhe, achumaan dhimma ishiituu hin qabaanne dhiisee waldaa deeme galgaladha yeroo galu. Eh? Na rukutee ka'ee achumaan harki xiqqoo na miidhamee naan marfee na geessee ofuma isaatiin na ashagsiise, na rukutee. Dhuguma harka shagaddeen jira kunoo. TV immoo, TV'n immoo kan akkanatti gubatee iyyuu naannaa kooti birrii 3000 hojjechiifame naan jedhe malee hin sirrata, lakki. Hin gubate jechuun hin balu. Hin sirreessifne malee anoo baheera na haree bakka achuma sanuu too waldaadhaa galaa jiru galgala na rukute. Maali suuta jettee eeggattu, waan argite maa ariifattee, waan argite maa jarjartaa? Adoo koo rabbi na ajjeesu TV'n illee gubateera nan rukunne dhiifama naa godhi na aare malee. Ammas natti deebi, ammas immoo natti deebite morditti. Adoo koo dhiifama naa godhi garuu hin aare nan rukunne dhugaa. Maa nagaa maa akkatti waan keessa na hordofsiisaa maa kanatti haffisaa waan tattaaban hin ta'u. Lagga adoo koo rabbi naa nyaatu na aariin kaati jechuun marmaan kee maasuu urgufaree TV gubatee siin jedhe malee nan rukunne nan soobe. Hin dubbatu silaan beekta. TV lagga dhugaa TV'n hin gubate inni garuu nan rukunne. Baarree sila si yaadeera yoo asumaan si gammachiisa kan sagalee kana si dhaggeeffachiisee maal hin gubate siin jedheere maarree kanaafan gam na dubbistees akka naatu barbaadeen. Jirra kakalata gooftaa qaaraadhuma birrii lamaa fi shunkurtii birrii lamallee bitaa ollaa ergaa qaara gabaadha. Ara gooftaaf haa galatu homtuu namamne xiqqoo ka barbareedhuma kanatu barbaree maaf zayitii kanatti jennu kee haa baasuufi. Koo barbareen biyya keenyattu 1000 ta'e kiiloo. Achiis kuma galee asiis sanuma. Birrii 900. Maarree kumuma kaa maaltu irraa hafti tiraanspoortii irra. 900 jechuun maal balaa buusee waan ta'e aboo. Haa ta'u isin goommanuma isin. Eh? Sorsaan hojii isaatti magaalatti hojjetamoo geeddaratti? Achuma jiran geeddarreen illee ganamayyuu isin nan dubbisi dawalii fituu naan jedhu na biraa deeme dubbisi amma ijoolleen booda gabaa deemu fudhatanii silkii dubbisitu naan jedhu deeme achumaan si dhabe. Manichi maal keessa jira? Inni waaquma harka jira inni hin gurguramnes namni sitti galuu dide waan ta'e nu qabee jira achitti. Rakkoo hin qabu isa yaadda hin ati ani naguma si gaafadhaaf ani ati adoo koo fayyitee miilli kee sii fayyeera. Ee, anoo bottii kee keenyattee jira ammayyu. Bottii yoo si si rigee yoo miilla. Baay'ee isatu baay'ee namuu yaa'ii hin qabu utuma keenyattee. Dhugaa adime. Gabaa si naxxa dandeessee. Qananiin si dubbiftee nama baay'eetu si eega. Qananiin baay'ee maal ta'a biyya keessa teessee dubbisuu dadhabdeette baay'ee naan lolte maal ta'a yoo dubbifte naan jettee kaleessa naa dawwalte. Gaafa dambataa kan moo kaan ni guuttadhee dubbisa gaafa dambataa kana dubbisa. Si dhagaa jirti ammayyuu akkam jirtu kabajamtoonni soorsaa yuutuubii jedhii si dhagaaru. Caaltuun fa'aa si dhagaa jiru. Dhugaa moo? Dhugaa waaqayyo caaltuun sagalee isaanii yaade siin jette adoo koo caaltuun illee amma amma wajjin arganne maaloo ani waan ta'eef wallaale. Maalumatu itti beekee laata naani? Dhugaa waaqayyo anoo waanuma isaan wallaale amma amma argan gaafa sitti hime sanaatu wajjin argan. Maanyi cubbuudhaan baatee laata manicha keessa? Cubbuudhaan maal baate fiiguu rakkattee baate ta'uu fididee dhugaa mataa ishii waan ta'e shittoo waan ta'e dibattee mataa ishii tochii irraa ciccitee too baate fayyaa baate seete irraa qunca'ee. Dhugaa waaqayyo. Dhugaan siin jechaa jira dhugaa waaqayyo gurra ishii biraan dhugaa mataa ishii bataam irraa ciccite ani waa ishii tuqee wallaale beektaa. Ani waan isaa wallaale hojiin nabdee amma ammaa adoo kadhadhu ummee maaloo. Bakka nan kadhadhaa fi waaqayyo ishii haa dandeessisu, waaqayyo ishii haa gargaaru. Gooftaan eeggadhu jedhiiti naa dubbisi kaa waaqayyo si wajjiniin haa ta'u gooftaan akka garaa keetii siif haa ta'u jedhiiti. Tole itti himaa bakka kaardiin irratti naafsinaati gabaa gaarii guyyaa gaarii sin haa ta'u hundi keessanuu nagaan oola. Sorsaadhaa bilbiltaa si jalaa kennu iddoo nagaa ooli iddoo nagaa nagaan bagati ooshee isaa ofitti yaadde kan ammoo waaqayyo siif haa dhiisu. Yaa onni illee darru kunne inni siin jedhe dhugaa gubateera anola sobe cubbuu isaa hunaa baasa waan innoon dubbanne anatu anatu dubbate malee. Waaqayyoon dubbatiin isatti jette waaqayyoon jedhii waan ta'u waan ta'u ofitti farriftu waan hin taane isaan ofitti farriftu. Na rukute yoon jedhe maaltu si naasisa siin fiigeensi bira dhufaa maal abbaa ishiitti tiraanspoortii ollaa ergitu yooyi. Maal fiigee maal maal hojjettaa dhufta oo ta'e wachuma sii wayya. Jettanii ree? Egaa maal goota asiin sakamtan jira kiriinii sakamtan jira. Bakka sakandii tokko akkam jirtu hundi keessanuu lafa jirtanitti nagaa ta'aa jedhiin maamiltoota keenya. Bakka buqqistee jiraate ammarra keessatti. Ee Bakka caaltuu fayyaa keetii. Caaltuu. Nagaa keetii qananii fayyaa keetii nagaa keetii bakka jirtanitti nagaa keessan ta'a jireenyi isin haa fooyya'uu jiraadhaa ijoollee koo waaqayyo isin haa jiraachisu. Caaltuu koo ati immoo. Sabboontus nama baay'eetu jira be Aanna. Akka namaa yaadu sanatti waaqayyo ittiin bultu inni ati itti gabbarattu si yaadee si hassaabee balbala isaa siif haa banuu. Balbala sitti cufe kana sirraa haa buqqisu gooftaanii. Balbala isaa mataa isaatiin siif haa banuu qananii ati immoo Obsa haala kee siif haa kennu, Waaqayyo obsa siif haa kennu, nagaa siif haa taasisu, nagaa kee ta'ii jiraadhu, sin haa jiraachisu ijoollee koo baga naa jiraattanii. Anis immoo sinan gatee, Waaqayyo immoo isin hin gatiin, isin haa yaadatu Waaqni. Akka jireenya keessan sin yaaddatee isin haa guddisu jiraadhaa. Ameen, ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Guddadhaa. Ameen adoog. Ooko. Subscribe, share, like godhaa. Sabab laaktii gootaree si haa laakkisu. Jedhii subscribe, share, like godhaa jedhii. Anaaf anaan galamu. Naan galamu akkuma kanaan duraati. Naan sabe beekaa siin jedhe bakka eebbifama nagaan oolaa dhugaa waaqa baay'ee si yaada hoo chao bakka nagaan oolaa. Bakka iddoo nagaa sin haa oolchuu bakkee nagaa oolaa. Guddadhaa jiraadhaa naa jennu. Ameen eshi atillee naa jiraadhu umurii dheeraa naa jiraadhu. Ilma kee immoo naa dhungadha faarsaa kee. Kunoo dhugaa waaqa baadheen jira immoo kunoo. Ee tolteetti birraa kana kootti jedhi. Aara hin dhufna birraa kana immoo innoo xaafii wayii galtatti hin dhufna. Muu xaafiin eessa jira sanyii raafuun jiru xafaa hundatti si hawwatu. Aanaa naa heerumtu bakka kanuma ishiillee nyaachuu dhufa bakka kanuma hin dhufu kan biraa irratti. Bakka ta'u gachee dhiqa kaarni of jalaa fidiini. Chao bakka nagaan oolaa geexeetti nagaan haadha mindu keessanuu chao. Chao eshi. Geexee irraa himan qabu wal loltanii immoo. Obboleewwan kiyya sagalee maazirii as taa'ee isin dhaggeeffachisee isin dubbisiisee ka'e immoo prank isiniif godhe. Maal jennaan soorsaan na reebee kunoo harka koo burqee jira. Shigadhee jira. Tiibiin hunduu dhaabdee gubatte tiibiin kalli walli kunoo ciciifti. Kalli walli ani gubadhu jedheeraani gaaf sana nan banan dhee tuttuqnaan gubatte tiibiin agartanii. Kanaafuu maasukkaan maal jedhe beektaa? Beektu maal jedhe? Waanuma gaarii yaadadhu barrumaan keessa na urgufaadha dhuguma si rukutee. Yaadha. Anaa nyaatu dhugaa waaqa. Haadha maal ani maal akka ta'e hin beeku. Baxaam itti na ajaa'iba dhugaa isiniin jechaa jira. Yaa ishiin viidiyoo akka waraabaa jiru quba hin qabdu kanaafidha. Caaltuu fi warra kaan bichaa maqaa dhodhooftee ani illee hunda keessanii dubbisiin jedheen ture hin galleef haa ta'u. Haadha jechuun baay'ee ilmoo kana irratti baay'ee nama rara maal jettanii halkan illee ka'een dhungadha isiniin jedhe mana amantuu dhugaa Kiristoos hirriba kee haa ka'e halkan nan dhungadha of jalatti butee nama rara. Innis immoo ammaa ammanaan jira mucaan mattii kana abbaa abbaarra taa'ee anatti jaba baasa uffata koo qabee na waa hojjedhu ofitti na harkisa. Mana keenya akkuma argitan bal'aadha asumaaf asitti waa hojjedha waan ta'eef. Annaa isinin jaalladha. Amsoo sooriyaa san sinitti dheeresse sagalee haadha kiyyaa warreen isinitti tolee dhaggeeffattan fudhattan eebba ishii fudhadhaa. Umriin keessan naaf haa dheeratu umriin haadha kiyyaallee haa dheeratu anis immoo jiraadhe nama waan gaarii tokko tokko hojjedhee isiniin illee bakka isin na ergattanitti ergame isiniif bu'aa buusu naa godhu fayyaa naafis isiniifis gooftaa naa kennu viidiyoo nan biraan malatti deemutti cha'u nagaan turaa isinitti an dheeresse soorii.